ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ያላችሁ ማመዶቼ፣ ወንዶቼ፣ ሳውዲ አረቢያ ውስጥ ያላችሁ ወንዶች እንኳን ደስ አላችሁ። ኢትዮጵያ ሆናችሁ ሳውዲ አረቢያ ውስጥ የምትኖሩት ወንዶቼ እንኳን ደስ አላችሁ። አዲስ መጣ ሞፋ ገለለበሉ ማለት ብቻ ነው። አሁን አዎ አሁን ምንድን ነው ስትሉኝ 26 ቢሊየን ሴቶች አብቹ ፈርሞ፣ ምንም የማታቅ ሴት፣ ዋይፋ መጠቀም የማታቅ፣ ሩዝ ያልነፋች፣ መጥፎ ነገር ቃሎት የማታቅ፣ የተከበሩ ድንግል ያለ 26 ቢሊዮን ሴት ወደ ሳውዲ አረቢያ ሊገባላችሁ ነው። እና ዝም ብላችሁ ያገባችሁት ኋላ እናታቸው የማታቅ አባታቸው የማታቅ ሰርግ አድርጋችሁ ያገባችሁት ሴቶች የት ትገባላችሁ? ጥያቄና መልስ አሁን ነው። Eessa deemta gaayin jedhe nama. Warri sargii malee Saudi Arabiyaa keessatti wal fuutanii walirraa hortan, maammadoon amma addisiin dhufaa jira. Amma laal, ጎንደር irraa ta'e፣ ጎጀም irraa ta'e፣ ብሔረሰቦች ሴቶች፣ 26 ቢሊዮን ሴቶች dhufaa jiru, dubartoonni jechuudha, gara Saudi Arabiyaa. Gaafa san maammadoon takka naf airport irratti eega dubartii biiliyoona 26 kana fuudhuudhaaf. Airport irratti addisii dubrummaa argachuudhaaf korommiin gadi yaatee amma airportii Saudi Arabiyaa afaan hin baatee eegdi, teessoo qabdi, hababaa bitte. Gaafa san gaa faaxeen duraan heerumte eessas dhaqan gaa sigatee kan biraa fuudha inni. Eessas dhaqan boolla qotadhu gaatama akattama laal. Akattama gaa. Kan akka kiyyuu Dubaay keessatti dubartii sadi, afur, shan harka irra godhattee footoo chirchir wajjin gootu sun eessas dhaqan gaamma. Warra Dubaayitiif immoo sabirii isinii haa kennu. Sadi warri fuutan, afur warri fuutan hin jirtani. Warra Saudi Arabiyaa እስረኛ እንዳለ ይወጣል። 26 ቢሊዮን ሴቶች ከኢትዮጵያ ወደ ሳውዲ አረቢያ ይላካል። ወንዶቹም ከእስር ቤት ይወጣል፣ ያገባሉ፣ ምርት ይፈረሳሉ፣ ይመሰረታሉ። በቃ አማርኛን harkaa badde hin horuu wajjin horuu kuni gammachuu hedduudha. Gammachuu daangaa hin qabne ijoollee Saudi Arabiyaa ትኩስ ምንም የማታውቅ ሁማ takka hin beektu, waayifaa xaqqamuu hin beektu, ruuzii quuftee nama arrabsuu hin beektu, ati maali hin jettu, maammadoo arrabsuu hin beektu, kibirii ofii kan beektu, dubrummaa kan qabdu, ንጹህ ንጹህ፣ ሸጋ ሸጋ፣ ቆንጆ ቆንጆ gadi erguu ta'a bichuu. Itoophiyaa irraa gara Saudi Arabiyaa biiliyoona 6 dubartoota bicha, wanti takka keessa hin jirtu. Kanaafuu ijoollee Saudi Arabiyaa baga gammaddanii. Shat shat jaatii gadi yaa'aa airport irratti eegaa, guyyaa isinittan hima gaafa amma calcalleeffadhee jechuudha. Guyyaa abiin gadhiisu barataa jiru amma barumsi isaan baratan kun immoo akka itti maammadoo wajjin jiraattu, akka itti teekinooloojii barattu, akka itti qulqullina mana warraa qulqulleessitu, akka itti hojii arabaa, arraba arabaa minaaminii kana barsiisan sitti gadi erga. Ati immoo hoosan حبيبي afaan arabaatiin حبيبتي حبيبتي I love you so much jeeti afaan arabeetiin. Afaan Itoophiyaa haasayin, afaan arabatiin qacan godhi karatti eegdi airport irratti. አዲስ መጣ ሞፋ ገለል በሉ jeeyi kan duraa fuuta san jeeyi hiiki. Akattama maaltu sargii sii godhee si heerumsiiseera qalbi qocca'e. አዲስ መጣ በቃ. Kanaafuu sitti haa tolu حبيبي, sitti haa tolu. የሳውዲ አረቢያ ወንዶች ይመቻችዋ። መጡላችሁ ትኩስ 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 ወሬ የማላቅ አዲስ አዲስ ቆንጆ ቆንጆ ሸጋ ሸጋ እየመጡ ነው። አዲስ አዲስ ስለመጣ ሞፋ ሞፋ ገለል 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 በሉና ሌላ አግቡ። Bravo አብቹ። ቀነኒ። Jamaree koyaa bilillee ofii nawanii kan argaa si araadanii kan gurmuu si barbaadanii kan argaa si araadanii kan gurmuu si barbaadanii jamaree koo beektee akkan si jaallanamu jamaree koo simboo kan kee machaa'inamu imaltuu imaluu fide si argee si darbuun imaltuu imaluu fide si argee si jaalachuun jibbinee jibba fidee jamaree akkan kaleessa ta'e har'a sodaadhe malee takkaa lamaa miti koo daddabalee tan cabee irraanfachuun. Akkam godhuree jamaree ko ofiin jibbaadhe, sitti qajedhee jamaree ko amanuu sodaadhe, sirraa hiiku hubatu banamaa akka Rabbii faaye, sitti hiiku hubatu banamaa sagal mammadaa'e, as gidduudha, as gidduudha hiramtee qalbiin koo. Jira galata Rabbii. Share naa godhaatiif Maammadoo biraan nagaa. Har'a ijoollee dubaraan ilaalfatu, gaafiin koo shamara faaxee takka ilaalfatu. Maammadoo bichaa ilaalfata. Hee Maammadoo, mee nama akkam barbaadda? Gaafissi gaafadha, mee gaafii tana takkaas gaafadhee hin beeku. Kamtu sitti tola mee dubartii keessaa? Kami sitti tola? Kan daalee guddattu moo takka? Kan boqoo furdattu moo lama? Kan afaan bal'attu moo sadii? Kan mataa gabaabbattu moo, kan furdattu moo, qal'oodha moo, kan mataa gabaabbattu moo, kan mataa dheerattu moo? Faaxeen takka naan barreessin komantii takka. Maammadoo bichaa har'a fedhii maammadoo tan guutuu dhufe. Har'a fedhii maammadoo tan guutuu fi dhufe, waan inni barbaadu minyootii isaa tan gaafachuu dhufe. Hin danda'ama miti? Hin danda'ama jeta yaada, garuu mee natti himi. Nyaara haaddannee, nyaara tolfannee, qaqqabnee, of dhumnee hojjenne afaan bal'attaa jetta. Mee kan tam tamtu sitti tola mee natti himi. Fedhii keessa si guuta sanarra. Tam sitti tola mee? Kan taappaa duubaa furdattu barbaaddamoo? Furdoo barbaaddamoo? Makakkalanyaa barbaaddamoo? Qal'oo ekeraa barbaaddamoo? Yabbuu barbaaddamoo? Kan mataa gabaabbattu barbaaddamoo? Kan ija keessa gurraachoftu barbaaddamoo? Kan ija keessa adii? Maammadoo Itoophiyaa taatee, kan biyya feete taate, gaafiin kun si qofaaf barraa'e. Takka takkaa waan barbaaddu natti siifan barreessa, siifan kenna. Waan ati filatte sadhuma si deebisa. Gaafii keessan harkuma harka si deebisa. Isin immoo ijoollee shamarranii maal goota seeta, faaxoon deeggartoonni too jechuudha. Share duet gootanii toon biraan naa geessan. Maammadoo, maal barbaadde ati? Tam barbaadde mee, tamtu sitti tola? Kan akkamii sitti tola mee? Maaf gaafii kana dhiyeessite hojjettani? Maammadoo kiyya giseen biyya jiru san gisee wajjin deemu oduun akkatti jala shirrisuuyyuu kan biraa ija biraa qeeqe. Ani kan barbaadde jee giseen gaafadhe maa qanyiftaa naan jedhe. Mee kan barbaadda mee maammadoo, mee natti hima, mee nan beekna, xilaata kiyyaa fi kan naa toleef kan naan tollee addaa nan baafannee beekna jechuudha. Kanaafuu dafaatee naa deebisi. Isiniin jaa, ijoolleen shamarranii immoo isin share duet godhaati biraan nagaa dafaa.